Yaa obboleeyyan kiyya, mee viidiyoo Shimallis Abdiisaa tana laalaa. Maaliif jennaan viidiyoo tana laalaa, mee viidiyoo tana laallee walitti dachaana, viidiyoo tana laalaa. Dhugaadha. Namni waa wanni kun hin galleef ilma namaa kana. Akkamitti hin galiniif yoo jettan, hin galleef dhugaadhaan. Maaliif yoo jettan, dhuguma rabbiitti jireenyi qaalee jira. Wanni hundi jijjiiramtee jirti. Wanni bakka takka taa'u hin jirtu. Abbaan fedhe mana citaa guddaa keessaa, mana citaa keessaa citaa tokko ol ukkaafte. Waa takka roobni hin dhimmisu. Citaa tokko luqqaasu miti, yoo qaqqabdee luqqaaftee hoo hanga tokkorra hin dhimmisu sanii jecha gongumaa'u. Hin shawwadaminaa. Maaliif jennaan, dubbiin kan gubbaarra jiru sani malee kan jala kana taa'u waan takka illee godhuu hin danda'u. Abbuma gubbaarra jiru santu abbaa fedhe ajajee abbaa fedhe kaa'uu danda'a. Inni yoo xiqquma ijatti babaasee, yoo inni ajaja tokko itti kenne rincice, guyyaa san ichii fuudhee osoo inni firrattuu hin beekne shururuu godhee fuudhee bakka irraa dhufetti deebisa. Jireenya isaa guutuu maaliif balleessa? Waan inni ijarraa beekee namni jaartii ijarraa hin beekne bar hin bulchu, bar namni jaartii ijarraa hin beekne hin bulchu. So kanumaafuu gurbaan gubbaa hanga jalaatitti jechuudha hundi beera isaati. Abbaa barbaade ijatti babaasee, abbaa barbaade kan ijarraa beekee waan inni godhi jeen hin goone, yogguu san xalafamee osoo inni quban qabne duubumatti jaaranii fixanii qopheessanii ichi kaayanii, inni immoo kotee. Jireenya baadiyyaa jiraannaan baadiyyaa isaatti gala. Achi booda kun amma kana nu miitee, biyya miitee, maal goote jedhameeti irratti duulama, ni zallamama, ni reebama. Kuni gana yoo biyyumaa bahuu taate malee hiree biraan qabu waan ta'eef, Shimee jechuun nama sammuudhaan jabaati, dhugaa rabbii isinitti hima. Shimallis Abdiisaa nama sammuun kute. Egaa mee eenyuutu takkaa pirezidaantummaa irra hanga isaa kana taa'ee beeka boo? Abiyyi hojii biyya qabatee takkaa pirezidaantiin biyya bulchu hanga isaa kana taa'ee hin beeku bar. Egaa naannoo Amaaraa meeqa jijjiiramaa jira akkuma arkaa jiru kanatti. Tigraayilleen akkasuma. Biyyoo Somaaleelleen sanuma. Oromiyaa kana takkaa jijjiirame gurbaan ijarraa beekee sammuu isaatiin jechuu ijarraa beekee waan inni jedhu hunda ni godha, ni godha. Kanaafuu hangana bule gurbaan isin hundarra sammuu qaba. Gurbaan arrabsinaa, gurbaan arraba waan gurbaa arrabsitaniif takka illee hin qabdanii, dubbiin isiniif hin galle. Bakkitti dubbiin jirtu gubbaadha malee jala kana dubbiin hin jirtu. Warri shimee arrabsitanillee shimeerraa gabbuu qabdan kana booda.